Naman. Ikaw, ano may dakamat? Warras keessa jirtanii fakkaatan galanni Finfinnee Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ogeessitoota mana kiristaanaa keenyaa sagalee Yaareed qulqulluun dhageessan Waaqayyo sagalee jireenyaa sana dhageessisu sammata maruun adda qabadha. Sagalee jireenyaa nuuf haa dhageessisu mootummaa isaatti nuuf haa yaadatu. Kanatti taasisuudhaan ammas sagaleen faarfannaa Yaareed karaa faarfattoota tokkummaa magaalaa keenyaa nu darbaa kallattiinumaan bakka isaanii akka qabatan affeeraa namoonni warri ba'aa jirtanii maqaa Waaqayyoodhaan otoo nu tasgabbooftanii guyyaan hin qabu guyyaa jaalalaa guyyaa tokkummaa guyyaa addaadha guyyaan har'aa kun kanaafiyyuu osoo ba'uudhaa baatanii hanga sagantaa xumuraatti Waaqayyo eeyyama isaatiin aduu nu golgee qabbana nu laateeraa nuun immoo gara manaatti deemuu dhiisne otoo dhaabbannee sagantaa